kabajamtootaaf jaalatamtootaa Hiyooti Tuubee nagaa waaqayyoo hunduma keessaniif isiniif haa baay'atu. Asirratti har'a anan mana Hiyootitti argameen jira. Maaliif argamte laata waliin mana Hiyootitti jettanii yaaduu dandeessu. Ani wanni har'a mana Hiyootitti argamee fi baga gammaddee obboleettii keenya gatii dadhabbii keetii baga waaqayyoon ijaan agarsiisee dadhabdee cinqamtee irriba dhabdee waa hedduu taateeti obboleettiin keenya kun kan as geesse jechuudha. Kanaaf obboleettii keenya baga rabbiin gatii dadhabbii keetii ijaan agarsiise. Isuma rattaansuudhaan daawwattoonnii fi kabajamtoonni isheetillee warroonni jajjabeessitanii asiin geessanis warroonni maatii isheetis hin taanis dhuftanii gara maatii isheetitti dabalamtanii Hiyooti Tuubee maal nu dabarsiti laata? Barumsa akkamii nu qooddi laata jennee mana ishee jala deemnee daawwannaa haa goonuuf. Moonii taate malee miliyoona hin taane. Jajjabinna keenya barbaaddi. Akka nuti cinaa dhaabbanne ishee jajjabeessinu barbaaddi. Nuti yoo isheen jajjabeessine namni ishee jajjabeessu eenyudha? Wal malee maal qabna? Munnillee baala qaba. Obboleettii keenya cinaa dhaabbanne jajjabeessinee 1,000 miti miliyoona 1 akka isheen taate fakkeenya nuuf taate rakkattootaa fi miskiinota biyya keenya keessa gargaartee ofii isheetiifis itti nuuf gargaarte nama jiraatu fakkeenya taate nama argamtu akka taatuu fi wantoonni isheen asirratti nuuf dabarsitu immoo wantoota safuu eeggate akka ta'e immoo abdii guutuudhaan jedha shakkii tokkollee hin qabu. Kanaaf obboleettii keenya jaalatamtuu kabajamtuu kan taate irra deebiidhaan baga gammadde. Congratulations gatii dadhabbii keetii baga rabbiin ijaan agarsiise. Congratulations jechuu jaaladha. Baga gammadde obboleettii keenya jaalatamtuu keenya kabajamtuu. Hiyooti Tuubee jechuun nama jaalala beeku, nama kabaja beeku, nama obsa qabu, waan barbaadan yoo jedhaniin nama akka bishaanitti gadi dhuguudha. Baay'ee nama amalee qabeettidha. Baay'ee gara laafettidha. Ammas taate nama gargaaruudhaan ijoollee hedduu gola madaamii keessa teessee haga dandeettii isheetii fi haga humna isheetiin nama gargaaraa jirtudha Hiyooti jechuun. Hiyooti jechuun nama yaada guddaa qabudha. Beessu eenyudha? Wal malee maal qabna? Munnillee baala qaba. Obboleettii keenya cinaa dhaabbanne jajjabeessinee 1,000 miti miliyoona 1 akka isheen taate fakkeenya nuuf taate rakkattootaa fi miskiinota biyya keenya keessa gargaartee ofii isheetiifis itti nuuf gargaarte nama jiraatu fakkeenya taate nama argamtu akka taatuu fi wantoonni isheen asirratti nuuf dabarsitu immoo wantoota safuu eeggate akka ta'e immoo abdii guutuudhaan jedha shakkii tokkollee hin qabu. Kanaaf obboleettii keenya jaalatamtuu kabajamtuu kan taate irra deebiidhaan baga gammadde. Congratulations gatii dadhabbii keetii baga rabbiin ijaan agarsiise. Congratulations jechuu jaaladha. Baga gammadde obboleettii keenya jaalatamtuu keenya kabajamtuu. Hiyooti Tuubee jechuun nama jaalala beeku, nama kabaja beeku, nama obsa qabu, waan barbaadan yoo jedhaniin nama akka bishaanitti gadi dhuguudha. Baay'ee nama amalee qabeettidha. Baay'ee gara laafettidha. Ammas taate nama gargaaruudhaan ijoollee hedduu gola madaamii keessa teessee haga dandeettii isheetii fi haga humna isheetiin nama gargaaraa jirtudha Hiyooti jechuun. Hiyooti jechuun nama yaada guddaa qabudha. Dhiifama. Hiyooti jechuun nama yaada guddaa qabdudha. Nama kaayyoon ishee nama dhiiradha. Nama cinaa dhaabbattudha. Nama dhukkubsattudha. Kanaaf obboloota koo Hiyootii haa jajjabeessinu isiniin jechuun affeerraa kooti. Kabajaanis isiniin gaafadha. Asumarraan irra deebinu. Congratulations baga gammadde obboleettii keenya. Baga rabbiin gatii dadhabbii keetii ija keetis agarsiise. Isa taan sun maybe warroonni nan beenne intala dubombushee tana waleetu
mana isheetis hin dhanne akka mana walii dhaxxanii ishee jajjabeessitanii warroonni maatii waliif hin taane immoo koomentii saanduqa keessatti barreessitanii akka ishee eedan. Isheen immoo mana keessan farda yaabbattee dhufti. Isiniin jechuun jaaladha. Harka wal qabannee walaa guddisnu. Tokko taanee bakka tokko haa geenyu. Isiniin jechuun jaaladha. Tokkummaa haa ijaarru. Yoo nuti wal ijaarree bakka guddaa ga'uu dandeenya. Baga gammadde Hiyootii Tuubee. Nagaatti.